Qabdee saana kanatti bishaan itti qixxee. Wallaahi billaa akka edaattan sissi jedhan. Aa, dhaggeeffadhu bo'aan an kijiban beekani. Wallaahi billaan kijiban beeku hudduu tiyya yoo fedhe uummata kana irratti argisaaf nafinina jirti, afaan kee walitti qabi. Aja laa diimina ija tiyyaa laali. Akka ishiin ana goote. Walitti qabdeeti akkanatti kabala tokko hammaartee akka edaatti si shawwadaan hin taatu. Harkaan na gubaa fuula kan akkanatti fuuteeti. Laala laala. Fuula kan kee kana akkana goota barbare. Laal, na gubdee jinni minaan minii achi sosoon hin jirtu. Wallaahi billaahi, qasaman billaahi. Na gubdee achi sosoon hin jirtu. Akkana goota, laala akkana. Hunda ishii waan laayixee san hunda fuutee fuula kana asirraa kaasee ilaa hanga kanaan akkana. Barbareen bitadhaayee. Maali? Koti koti. Koti, hin deemne, koti. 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 Barbaree fuula naa gubee dhiba. Koti. Maaliin fiidee adda jiru? Maaliin fiidee adda jiru? Maaliin fiidee adda jiru? Maaliin fiidee adda jiru? Meen naa barreessa. Aw, maaliin fiidee adda jiru? Aw, kottas deebi. Way uno maama beellaa lafa uno barbareen tana laa. Wallaahi billaan kadhu. Qabi as barbare barbare, wallahi barbare tiyyaa fi Aboo, maama beelaan barbaree teenya, maama beelaan rabbii Barbare tiyya. Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu. Rabbi haa sodaannu. An wallahi Kaameeraa gadi qabi, obboleessi kiyya. Kaameeraa gadi qabi. Yaa akka barbare anis fuula uummataa duran argisiisa. Kaameeraa gadi qabi gaa, waan irratti qeccurratti rabbama soome sodaadhu bare. Waa eessaa fidde tana innaa taraa miti, saanaa duwwaatti naa qicadhu. Saanaa duwwaatti. Duwwaa bar kun waan takka qabu laa, maama beelaan waan takka qabu bar. Obboleessa kiyya, saanaa duwwaatti yoo nuu qicha maal taate? Obboleessa kiyya, hin fedhu narraa. Duwwaadhaa bar kun, gurbaa. Aboo, diiduu zeeta qabdi, rabbi sodaadhu, zeeta qabdi aana shawadingaa. Rabbuma suma sodaadhu, qixaaxa kiyya narraa hin fallasin, isaanaa duwwaatti nuu qicha yaa obboleessa kiyya. Saanaa goggoytuun fedha ammas. Tawaa qaqqabtiin qabu. Way way. Namichi boo an qoy namumaa qixaaxa irratti miidhaasa. Boo, namni hangam takka achi deemee gartee waan nama shawwatu barbaadu. Wallaahi wallaahi, waa zeeta irra dibuu dhiisisi. Saanaa akkanaa ta'e fiti, saanaan zeeta hin qabne hin beeksifti. Abaa, hin godhin, as qabi kan. Haa, nu nama dura qaqqabin gaasaa, kaameeraa gadi qabi. Kaameeraa itti gadi qabi, kaameeraa akkanatti itti gadi qabi. Gama duubaatti kaameeraa deebisuu beektu. Fuulduratti hin qabin, kaameeraan gama duubatti deebisi gaasaa. Moo wannaa duuba As deebi'i didiitu kaameeraa gama duubatti. Maali? Akkanaan mul'atu laal. Ati rakkoon tee maali beektaa? Bayyaa Nama ijaaza. guddaa namni waan Bar kaameeraa okay, asi okay, ol qabi. No. An dila kana wanni akkana gowwaa ta'e cal jedhu maali beektaa? No, an wanni dila kana cal ta'e gowwaa ta'u maali beektaa? Siin xiinxalu jira gurbaa. Saanaan biyya akkuma na irratti qica jirti. Wallahi quraana rabbiitiin si kakadhan. Rigi huccuu irraa waan fidde kana huccuun irraa rigisha. Huccuu tan ta'e kana eewwa sani irraa rigi. Irraa rigi sanii. Wallahi. Okay, hayyee barbareetti. Kiyyaan kun ifiif hattuudha, hattuudha masa. Ay, barbareetti gannaqi. Oh, barbareetti gannaa gannaqi. Barbareetti gannaa gannaqi. Hattuu duraa. Barbara itti gannaa gannaqi. Ati hattuun ilmoo namantuu jen duraanuu. Hunda isifti hootu itti gannaqe barbaree. Itti gannaqe. Itti gannaqe. Naqe itti lana lama. Naqe itti malee. Sadiin itti naqee bara maama. Yan naqe itti. Okay, sadii waa xiqqisha irratti hidhe. Okay, yee bishaan waa xiqqisha itti jiisi ayyigee beeba kana gaa bishaan hin jiisi. Bishaan hin jiisi. Bishaan waa xiqqisha itti godhi mas. Gaadhis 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 bishaan irraa qabi. Gurbaa dhiisee bara natti hin ijirree kee dhiisee bara. Ayyee ishii bakka itti godhe. Itti godhe. Awwa hin gubbadha. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e. Si galee ati hattuun ilmoo namantuun sana immoo ansuma irratti hin wallaahi wabillaahi. Si galee wallaahi wabillaahi si galee miti. Ani ilma dhiiraatii miti. Fuula keetitti maal dibatte? Fuula keetitti maal dibatte? Waan fuula keetitti dibatte kana ofirraa argi. Aboo waan wallaahi reefun tana ifiinsa dhifteefi wallaahi ifiinsa Koo dhifteefi. ifaadha kiyyaa ifaadha wayi koo kiyyaa dhamaa ani ifaa guddaa kanaan fayyadamaa bara darsa ifaa guddaa kanaan fayyadamaa baran ifaa kaameraa Wallaahi ifaadhaan miti wallaahi ifaadhaan miti. Fuula kee ofirraa argi huccuu. Okay, al tokko fuula as deebi'u. Harkiidhaan fuula kee guututti ofirraa argi. Wallaahi ofirraa argi harkiidhaan. Obboleessa kiyya qaali wal shawwaduun hin jirtu sirriitti irraa argi. Sirriitti irraa argi. Okay, Bro. deebi'a. Elo Ayyee. elo umme elo warra kana elo warra keessanii seete elo warra keessanii seete Harkaan laa. no elo warra keessanii seete. Yaa obboleessa kiyya fuulli kan kee akka reefu intalaati amma tokko miti yaa obboleessa kiyya nu adabame gaa. Wayi fuula laa ol jedhe taa'e kanumatti guutuun koo koottu hin deemini koottu. Koottu hin deemini wallaahi fuula ofirraa laa hixammas. Wallaahi siin dhiisu kunoo quba qabaadha. Boo kiyyaa bishaan fidadha Akkamitti achi deema? bishaan fidadha. Ati maaliif deemte qoy? Maaliif deemte? Deemi irri. No bishaan fidadha. Irraa argi. Bishaan maal goggootaa fiite fiitatta. Erga jijjifate deemi ofirraa argi. Wallaahi kootu. Huccuudhaan rigi amma deebi'ee osoo arginu asii hogga kanatti rigatte booda asiin dabrini deemi huccuu kanatti ofirraa argi. Deemi wallaahi ni shakkamteeti deemi. Maaliif hoggaa jiiftu sana achumaan gatteessee achumaan hin dibatin? Aboo rabbi sodaadhu taaqillaatiin nama guddaadha. Kanarra taa'i si taa'ami. Laala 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 abbaa moon ejjijeen abbaa moon ejjijeen. Seera eegi. Haa ofirraa argaa kootta sin deemini kootta. No, deemo. Abbaa Kennaa jenna malee an qixaata si fudhachuuf hin barfaaraa ta'u jira malee faaraa. Bro, mee ante balaa yesamaare hin. No, an si caalaa nama. Haa, ofirraa argaa ishee. Akka gartee wanni tiifiin si jechuu jira malee an nama si caalaa baratee beeka. Aga ayyee qabdu. Daqiiqaa meeqa daqiiqaa meeqa guuttee dhufte? No, daqiiqaa meeqa Haan nama dabame shaadee nama dabame. Si dubbanne. Aboo ambar aboo No, ambar si dubbanne. kofoo fi huccuu fi waa hedduu meeshaan bitadhee Maal? dhufee baran. Ani ergan jiisee anaa deemu agarteeti. Usmee dhagaan barbaachisaa kan kanaa bara. Sa'a bara haga nuti gartee haga gartee deemeetiin waan bitatee Bishaan naa dabame. Naafa dabame bishaan haa deeminu naa dabame. Who are you? Eenyu? Naafa dabame bishaan. Eenyu? Naa dabame deemi rakkoo hin qabu wallaahi hin No, eenyu? qixaaxanii namarratti akkanan nama karaa karan beeku deemi naa dabame. Deemi naa dabame No, bishaan. eenyu ati agaree booda turre eenyu ati? Aboo rabbi si sodaadhu naafa dabame naa. Deemee barbaree fidee kaayyetuman hagam takka taa'e. Obboleessa biyyaan bar Barbaree naa bitu. Mee mucaan barbaree sii bitu kun. Bishaanii fi Mee mucaan barbaree sii bitate barbaree as taa'ee. Mee gurbaan barbaree sii bitu qote maal akka jiru. No, ani sanii miti. Gurbaan barbaree sii bitu qote. Erga jiifte qoqoqe obsi haayye erga jiifte booda fuula kan riigadhu ennaan riigattee barbaree jiiftee silaa ka achi teessee dibatu deemtu gaggaggaman as kutte. Yaa obboleessi dhaggeeffadhu. Sababa san irratti dibatuudhaaf akka hin kunneefin deemi naa jabe hayyee deemi hojjettaa hin naafa dabame ishee. Na dabame ishee. Adeemi gattaa hin na dabame. Ani usme gisee keessa akkanatti fakkii kana. Wanni irratti akkuma Guddaadha. Haa naaf adabame ishee. Nan naa dabame obboleessi kiyya du'e naa dabame. Aboo ati reef gara bishaan naa fidi siin jenne obboleessa maal taate ati? Naa dabame yalla deem. Harkaan jiise harkaan jiise akkanatti dibadhu. Kun hojii isee. Akkana goota laala akka reef kan godhu siin jedhu yalla. Hussein. Yalla. Akkana godhi Awwa na biraan deemee waa deemee na gargaarta. Bilis kottu. laala. Akkana godhi laa. Keessa kanaan godhu. Deem deem. Barbaree gadi naqini as deebi baree. Geemii ergi ayyee. Hanga guutuun guutuutti fixadhu. Ija lamaan hin tuqu. Ayyee geemii ergi. Ija lamaan hin tuqu. Geemii ergi. Obsi qabii geemii.